Kun ummata ummata dhiisii kaabinee mindaa itti baasuu if duubaan qabu. Na amanitan. Kaabineen isaa osoo carraa harkattee mataa keessa isa dhooyti waardiyaan isaa ta'e isa jala deemtu. Nama jaaramee jabaatee hayyoonni keenya immoo walitti qabu jiranii tanaa jecha namni usee tatta'a malee. Kaabineen isaa isa jala hin jirtuun siin jedhu. Kaabineen isaa. Ta mindaa inni baasuufiin siin jedhu. Ta baay'ata inni lallabuuf. Saniifuu kun sirnichi kutuuf ta'a. Sirni kutu kun akka hiree teetiin hin kunne. Sirni baduu hundi akka si balleessaa hin kunne. Ammarraa jaaramuun wal dhageeffachuun ammaa jechuudha. Ka walii dhageeffachuutti hin jirre bar Tigree fi Amaarri dheengadda akkasii wal fixee qaruura qaama saala dhalaa isaanii cabsuu ture sun arra bara diinni keenya qaallicha kana jechuu jira. Waliin haasuu jira. Ati bar gaafa Mililik waan seenarraa dhageenyeeni sigale waan seenarraa dhageenyeen waan ija teenyaan nun arkiniin haga ammaa bar sabaa sablammii balaaleeffachaa jirta bar. Sigale waan viidiyoon lafa jirtu tan ija teenyaan garre tan laayifii dabarsaa turan tan laayifii dabarsaa wal fixaa turan wayyaaneen dhabamuu qabdi jedhanii gartee walirra bobbahaa turan sun ara lakkii dhabamuu hin qabdanii waliin diina dhabamsiisuu qabna jedhanii tokko ta'u jiranii jechuudha. Isaayyaasii fi sigale Isaayyaasii fi wayyaaneen akka diinatti wal barbaadan sun arra bar tokko ta'anii itti gartee diina isaanii barbadeessuuf deemaa jiranii jechuudha. Ati maaltu tokko ta'uu si dhoorke? Sigale. Ati bar marroo ilma kee mucaa kee kan lolachuu dandeessu kan akka feete godhuu dandeessu kanarratti olola ooftaa bar diinaa wajji teesse. Ati bar jaawar maamma mucaa kee ilma kee kan lolachuu dandeessu kan adabachuu dandeessu kan tumuu dandeessu harka duubatti hiitee yoo inni waa balleesse adabachuu dandeessu kana teessee olola irratti ooftaa bar. Ambiti bar diina qawwee harkaa qabu biyya harkaa qabu sigale santuu bar walit dhufee aay diinni keenya kanaa jechuu jira. Mee bakka jiru if laalaa rabbi sodaadha. Ummanni keenya dammaqaatii bakkuma jirtan qofa if laalaa. Akkanaan milkiin hin jirtu. Akkanaan kasaaraa malee milkiin takka ta dhuftu hin jirtu jechuudha. Yoo kamma deemu jirru kana deemne sigale ni salphanna ni xiqqaanna saballi salphifna jechuudha. Garaachoo warra garaaf deemu warra garaaf dubbatu warra garaaf duulu kana bira kuti irraanfadhu. Galmi keenya fagoodha galma kee ilaalladhu. Galma kee ilaalladhu. Ilma keetiif biyya bulcha maarri Haayila Sillaaseen ilma keenya ture. Tafarii Mokonnon Guddataati. Mangistuu Hayilamaariyaam ilma keenya ture bara. Ilma Hayilamaariyaam Ayyaanaati bara. Sigale. Oromoon biyya bulchuun ammaa miti. Kan mormamaa jiru sirna sirna mormaa jira. Yeroo hunda yoo marroon ichi dhaqee sirna kana hordofees kan ati mormitu sirna malee sigale namoota achirra jiruu miti jechuudha. Maaliif sheeyxaanticha kana namni kophaa baasee morma? Sheeyxaanticha kanaatu tokkummaan jaalatu, araaran jaalatu. Woboon gatii kafalteeti araara jettee Tanzaaniyaa dhayte. Jaawarfaan gatii kafalaniiti araara jedhanii biyya sani galanii amata meeqa hidhee sigale. Gurbaa burtukaana fakkaatu hidhaa naqee lafee callaa tana gayyaase. Sigale. Hacaaluun araara lallabee fuudhanii qabri galchan. Battee Urgeessaa araara lallabee harka hudduu duubatti hidhanii ajjeesanii kosii keessa darban. Taayyee Dandayaa nu gahaa. Si jala yaane yaane dadhabne nu gahaa. Amma gartee wal ajjeesuurra waliin ajjeesuu wayyaa. Si gale? Billawa keenya galka deebisuu qabnaa jennaan hidhaa naqanii isa qofa hidhaa naqanii hin dhiifne maatii isaa tahumaa hin beekne ilmoo amal lamaa bineensa jalatti haadhaa wajji darbanii jechuudha. Kana hunda maaltu godha sheeyxaanticha kanaa godha. Tanaaf namni sheeyxaanticha kana hadheeyfatee isa mormaa jechuudha. Amma kaadiree naannoo Oromiyaa jirtu taayyeen hidhamuu ni deeggartaa osoo jette takka harkan baaftu. Hijaab jetti sii gala. Waan kana namoota muraasaa godhu jira nuti ni beekna. Ka goosisu jiru immoo sheeyxaanticha kana. Diinni Oromoo guddaan si galee diinni Oromoo guddaan kan Oromoon gamtaan tokkummaan firraa buqqisuu qabdu sheeyxaanticha kana jechuudha. Sheeyxaanticha kaayyoon isaa, waaqni isaa, amantiin isaa, abbaan gadaa isaa, rabboomni isaa, waa hundi isaa, kursi isaa ta'e kana. Kan namummaa hin qabne, kan namummaan itti hin dhagayamne, ka du'eetiin biyyee tahaa, ana dhiisii gadaafiinuu, ka gartee akkasitti addunyaa ashkaraakkaruu ture sunuu du'ee biyyee ta'e jee nama hin yaanne. Arra jiraadhu boruu irra hin kaayyanne nama kijiban saalfanne nama sobuun saalfanne. Nama ajjeesuun gartee itti akka filmitti taa'ee itti bashannanu miskiina du'u kana. Nama akkanaa kanarra duulu qabda malee Nama akkanaa kanaa wajji duulaa jettee gartee namoota afanfaajeessuu namoota yaamuun sirraa fafa obboleessoo. Oromoo tiyya dhaabbadhu if ilaali. Kana hunda wanni siyaasee har'a gartee ka gartee rakkorra jiru, ka gartee wal diigaa jiru, ka wal qoodaa jiru Oromoo qofa. Amaarri bakka takka deebi'u jira. Amaaraa Tigreen tokko ta'u jiran. Shaabiyaa wajji tokko ta'u jiran. Gurmuu heddummeeffachaa jiranii jechuudha. Har'aas osoo woboo qabdu, osoo hayyoota gurguddaa kana qabdu, har'aas ka booda gartee xaaqa taayyaa taa'an sumaa jechuudha. Saniifuu laal namni gartee Wanni dhaga'ee hin ha'amuu jedhan si galee informishiina dhageeffatee hin ha'amuu jedhan yoo diinni si dhufu jira qophaa'e namni siin jee diinni sun gartee haala kamiin dhufu jira jetteeti akkamiin dhufu jira jettee qawwee moo madaafa moo ule moo manca moo jetteeti ittiif qopheessitaa jechuudha. Nuti isinii himne Abiyyi ilma kee osoon hin taane diina keeti. Ispeeshaalii namni Harargee fa'a. Bakka deemutti isin balleessu jira. Xiiqii keessa isin galee jira. Nuti ni beeyna namicha kana ni beeyna. Parsinaalii beeyna. Akka kee oduu oduun haasa'utti hin jirru si gale. Oduun haasa'utti hin jirru. Ni beeyna sirri beeyna. Warri imma gartee asirraa abbichuu maarree jiru kun abbichuu dhiisi shimallisuu ijaan harkee hin beeku. Nuti waan nuti garuu Shimallis irraa eegalee hanga Abiyyitti akka wajji teenyee beekna. Amala isaanii warra isaanii wajji guddatellee teenyee nama isaa wajji amata meeqallee dalage beeknee sirritti qorannee namichi kun gartee diinni isaa guddaan keessattuu uummata Harargee uummata Oromoo tahuu jala murree isin himu jirra jechuudha. Takkaa takkaa Wanni ati ilaaluu qabdu eega sirni kun aangoo qabate Harargee qofa ilaaluu qabda. Bara isaa keessa kan namni gosaan wal qoodee wal fixe. Bara isaa keessa kan namni gandummaan qoodee wal fixe. Bara isaa keessa kan abbaa gadaa rashaname. Bara isaa keessa kan Oromoon buqqaatii takkaa bara Minilikuu buqqaatee hin beekne buqqaate. Bara isaa keessa kan Oromoon dhumaatii bara Minilik takkaa dhumtee hin beekne dhumte. Bara isaa keessa hiyyummaan, qaala'insi jireenyaa, kan dooktarri bahee sadaqaa kadhate, kan barsiisaa yuunivarsiitii gabbahee huccuu namaa miicuu guyyaa yuunivarsiitii barsiisaa oolee galgala huccuu namaa miice bara namicha kanaa keessa. Bara kana keessa kan barsiisaan barataa barsiisuu dadhabee daree keessa kufe beelaan. Bara kana keessa kan barsiisaan nyaata sadaqaa hiriira barataa wajji dhaabbatee itti fudhate bara namicha kanaa keessa. Bara hoongooti. Namichi hoongawa. Kana hunda inni wanni godhuuf karooraan godhu jira jechuudha. Kana hunda wanni godhu jiruuf karooraan godhu jira jechuudha. Maaliif namni yoo quufe, yoo nyaate, yoo nyaatee dhuge nan lafaa ka'a jee yaada jechuudha. Yoo beela immoo waanuma garaa isaa yaada jechuudha. San gubbaadhaan nagaya dhabsiisee hoogganoota Oromoo afaan afaan godhee warra dheengadda afaan tokko ta'ee diina dura dhaabbachuu ture har'a afaan afaan godhee si galee walirra bobbaasee jechuudha. Bara kana keessa jechuudha. Ilmi keessi jaara malee sin diigu jechuudha. Namichi kun osoo ilmaan Oromoo ta'e tana dubbaddeetiin isinirraa bu'a. Namichi kun osoo ilma Oromoo ka dhugaa ta'e, nama Oromoof yaadu, Oromoof yaadda'u.